Har'a akkuma isin na beektani ani yeroo baay'ee dubbii likkii namatti hima hin beektanii. Akkam jirtu hordoftoota kiyyaa ani jira galata rabbii isinillee baga jiraattanii dubbii dhugaa taate garuu namoonni keenya dubbii dhugaa hin barbaadanii yeroo baay'ee waa'ee sabboontuuf waa'ee jiraaf waa'ee fayyoo maal siniin jechaa ture yaada hin taane hin barreessinaa koomentii hin taane hin barreessinaa. Isiniin jedhee yeroo baay'ee deddeebi'ee isin kadhachaa ture jennaan baay'een keessan keessuma baataniyyuu waan isin jala qabattee maal bakka waan akkasii dubartoonni hundi keessan tokkoffaa jala qabachuu uumamtanii kana beekuu qabdan jala murtanii afaan baalagee nama dubbachiisina dhugaa rabbii hundi keessan ka dubartii taate kaas jalatti baqaqe hundi jala qabatta malee si jala hin qabatanii. Siigalee kan akkatti beekuu qabdanii jechuudha. Gaafa nama tokko eegita ani maal akkan ta'e ani maali namni irra sun immoo maali jettanii akkatti beekuu qabdanii jechuudha. Okay maalummaa sabboontuu warra fagoo irraatu isinii ibsa. Ani yoo isinii ibsallee hiriyaa keetii maali waan jettaniif hiriyyummaan keenya anaa fi buzuu sana caala buzuutu iyyuu walitti siqu irra caalaan sabboontuu kana badaa miti irra caalaatti kan itti siqu buzuu ni beektan obboleettiin ishee deemtee sapiraayizii gootee. Akkaatuma kana akkasumatti yeroo ishee ilaalu akhlaaqni sabboontuu nama gaariidha jetteetu namittiin faarsite jechuudha obboleettiin buzuu kuni maaliif sabboontuuf namni akkanatti fagoorraan dhugaa bahaafi jechuudha. Siigalee garuu kashalabbeen tokko har'uma silkii qabattee bor koomentii barreessuun okay nama ni bu'u jechuudha. I don't care narrabsiina isiniin jechuu koo miti garuu dubbii osoo adda baafattanii gaariidha. Okay sabboontuun yeroo yuutuubii ishee miiliyoon irratti ani shurrubbeetti heerumee mucaa qabaa biyya kana keessatti na ulfeesse jettee viidiyoo hojjechaa turte ni beektanii yuutuubii ishee sitti wanti miiliyoon jalatti jechuudha. Dubbii kana seeraan dhaggeeffadha. Maaliifin uummanni keenya yoo achitti gurratti isin qoraqqoran malee gurratti isin waan hin galleef isinii bisheessuu hedaa jechuudha. Yeroo sana namoonni yuutuubii ishee miiliyoona hordoftan ni beektan. Uffata garaa keessa kaa'atti, uffata dachaaftee harkatti baatti, kunoo mucaa godhee, kunoo ulfaa, kunoo maal jettee hojjettee jechuudha yeroo sana. Gurbaa sana faana waa wal beektu sin qabdu gurbaan sun isheen as jirti gurbaan eessa jira sin galee mucaa qaba jetti mucaa godhee biyya galee jetti namoonni baay'een beektanii piraankiidha malee kun mucaan iyyuu akkasittiin taa'u uffata akka tokko goote sabboontu waan akkasii fattanii warri kaan itti qoosaa turtan garuu namoonni hin beekne immoo gurbaan akkamitti si ulfeesse akkasii jettanii ennaa. Yeroo sanarraa maal hubannaa amma immoo maal hubanna yeroo sana sabboontuun kana jette hojjette sabboontuun dhugumatti yeroo sana mucaa qabdiire akka uffata ta'e isinuu bartanii umarratti piraanki isinii jette isheen yeroo sana piraanki hojjechuu jira malee akka namni tokko yuutuubii hojjetutti jette inumaayyuu uummanni iyyuu irratti bare uffanni faa guyyaa tokko isheen akka ulfaa gochuuf jettu ulfanni keessa gadi bu'een uummanni irratti bare jechuudha. Guyyaa tokko immoo akka nama mucaa qabatutti akkana yeroo isheen godhattu ta'uu fi didee uummanni irratti bare yeroo sana illee ijoolleen kolfiteetuma caal jettee jechuudha. Achuma irratti baranii sabboontu akkas piraanki nu goota jedhani. Okay. Amma ani yeroo hundumaa isiniin jedha jiraanii fayyoo dhiisee sabboontutti fuudhee sabboontu fuudhee waan akkasii odeessaa turre. Okay. Amma fakkeenyaaf jiraan egaa jiraan sabboontu ergi fuudhee keessummaan dhufee fayyoon iyyuu maal jettee ergi keessummaan dhufee akkamittiin jiraan dhiyaachuu didee jette. Akkamittiin daabboo fa'aa ufee muruu didee keessoddaa maaliif baqate jechoota fayyoorra waa barachuu deemuu qabdan isin galee fayyoon maaf akkas jette fayyoon amma fakkeenya jiraan maaliif soddaatti mul'achuu didee waan maal beektuuf fayyoon akkas jette jettanii xiinxaluu qabdanii jechuudha. Ani walumaa galatti akka yaada kootti umarratti baraa deemtu isinis waan kana hundisaa umarratti isiniif ufaa deema waan har'a isiniin jiru umarratti isinii ufaa deema jechuudha. Maaliif in ariifaatiidha kan isiniin jedhu kanaaf namni tokko fakkeenyaaf abbaa manaa godhatee keessaafuu Itoophiyaa keessatti abbaa manaa qabaattee mucaa ilmaa walirraa qabaattanii biyya arabaa deemtee wal loltee abbaan manaa kee ka duraa hin fuune ati akkamitti dabartee heerumta. Waan kun Itoophiyaa keessa jira jettanii maali waan shugguxiima tokko bitatee mataatti si naquu dadhabee abbaan manaa kee deemtee ka biraa si fuudha Itoophiyaa keessatti kana akkatti hubachuu qabdanii jechuudha. Okay. Jiraan immoo akkamittiin odhu taalee haadha ijoollee isaa lama hiisee aqee sabboontu fuudhe moo akka biddeenitti marmaree afaan siin kaa'u akkatti isinii gala. Namni yuutuubii hojjetu hundi maal akka ta'e akkam jedhe isinii yoo akkam jedhe isinitti hime isinii gala.
seeraan tokko lamaan immoo isinitti himu. Maal jettan beektu gaa'illi kee akkasitti haa diigamu kee asitti haa diigamu gaa'illi nama diigame takka hin jiru maal taatanii qo'e an dhugaa rabbii yeroo hedduu kaleessa fa'aa koomentii eenyu jala deeme koomentii fayyoo jalallee deeme kasabboontu kaasittiina jalallee deeme yoo si ulfeessillee nagaan siniikiin kan jedhefaa jira maaltu haganarra isiniin ga'e abar maal agartani maal hubattani. Sabboontuun mucaa ilmaa qabdi abbaa manaa duraan qabdi akkamittiin dhiirri olitti galee walii wanti jedha. Sapiraayizii ka guyyaa gaafa sapiraayizii jedhan sana ammoo agartaa itti hundi keessatti fayyoon maal jette jiraan mana keessa gadi baheetu isheellee gadi baasee akkasitti sobaniitu wanti go'anii itti fayyu sobanii harka bitaatiin wal dubbisamu maal jette jiraan akkasitti malee sabboontuu batu meeshaa bitatee itti fayyu. Fayyoo waan jiraam eessa jiruuf akkas jette fayyoon. Kanaaf fayyoomtiyyuu bakka jiraan jiru beektii jechuudha. Sinii galee jiraan eessa akka jiru abbaan manaa ishee eessa akka oolee bulu wallaggaallee akka inni sabboontu walii hin dubbanne hin deemne himtee jirti jechuudha. Maal jette fayyoon? Itti daawwaltee jiraa eessa hirtannaan asii hojii kee hojjetachaa jira. Sabboontu hin morsaa sirti wallaggaarti jechuudha. Kanaafuu mee amma biddeen goonee afaan isin keenyu biddeen ta'ee afaaniin gadi isinitti galuu dide karaa gurraa isiniif keenyu haga yoomii donqooroo taatu jedhaani bara yaa ulfooftillee nagaan isiniikiin kaleessa jazbaa tokko akkas barreessa bara nadhoo bangaalee warra akkatti barreessitu hundee fayyaa qabdanii jedhaani bara maal agartan beema maal adda baafattani otollee sabboontuun durba taate abbaa manaa duraan hin qabdu ta'e ookee gaa'ila namaa diigamee akkasitti sabboontuun gaa'ila namaa diigde jechuu dandeessan. Nama abbaa manaa qabudha. Nama nikaa namaa qabudha. Beeki sabboontuu yeroo biyya arabaa deemte nikaa abbaa manaa ishee ofirraa qabdu ofirraa hin buufne. Sinii galee namni nikaa namaa qabu immoo namni ilmoo of jalaa qabu immoo deemee nama tokko namarraa hin fudhatu. Akkamitti yaaddani qo'e? Tarii sabboontuu fayyoon waan barbaadan jedhanii viidiyoo hojjechuu danda'u. Jiraa fi fayyoo gidduullee waa'ee meetii sanatti waan lolli jiruufi ishee fayyoo aarsuuf jecha sabboontuuf jiraa waan kana gochuu danda'u tarii. Sinii galee garuu namoonni koomentii akkasii barreessitan umarratti salphachuuf teessan. Namni tokko osoo abbaa manaa namaa ta'e nikaa namaa ta'e otoo jiru akkamitti dhaqee abbaa manaa namarraa fudhata akkasitti yaadamaa kun. Hinumaayyuu isin ka viidiyoo fayyoon hojjette sanarraa kan hin baranne siruma hin barattanii jechuudha. Sinii galee fayyoon maal jette jiraan wallaggaallee hin deemne tokko jiraan meeshaa sabboontuun ufuma ishee bitattee 2 sabboontuun manuma keessaa baasee sapiraayizii godhee 3 hinumaayyuu jiraan sapiraayizii nama gochuu hin beeku isheellee hin fuune 4 jechuma kanaan afaan isheetiin isinitti himte kanaa booddee maal barbaaddaniitu nagaan isinii kiidii yoo maal taatellee akkasa maaltu isin barbaachise kan viidiyoo fayyoorraa guyyaa tokkorraan baranne sinumayyuu hin barattanii jechuudha. Fayyoon ikkoo bira qabdee isinitti himteerti sabboontuu hin fuunee isiniin jette jiraan fuudhee hin jiru jiraan bakka hojii ofii jiraa. Jettee viidiyoo guyyaa tokko isinii hojjettee jirti. Ayilee dhugaa rabbii viidiyoo isaanirraa hin hojjedhu isiniin jedhee hojjedhee hin beeku garuu dhugaa jiru akkasiin bartaniif akkasiin hin burjaajjoofneef maaliif namootuma abaarsatti gadi taa'ee jira bara osoo waa takka addan baafatiin. Sabboontuun akka ilma qabdu numaayyuu nama jireenya namaa diigu miti. Sinii galee har'as ta'e boru isin ikkoo dubartoota waan taataniif hordoftoonni hundi dubartoota biyya arabaati. Akkasumatti gaafa asii achi ilaaltan sabboontuun nama jireenya namaa diigu isinitti fakkaatti. Akkamitti yaaddaniitu immoo otuma si ulfeesseeyyuu nagaan siniikiin akkas jedhama. Nama abbaa manaa qabu tokko nama mucaa waliin qaban nama nikaa walirraa qaban battalumaan asii kaatee haqxee jiraatti galte maalibboo akkamitti yaadde jechuun anillee dubbachuun barbaanne dhugaa rabbiin dubbadhu jedhee dhiiseera. Garuu baruu diddanka waan sammuun keessa waan takka waan hin agarreef akka isin dhugaa jirta barataniif maaliif abaarsumatti gatteessan indee maal abaarsanitti fide qoy indee osoo isheen durba taatellee ookee jireenya sanatu diigame waan ta'eef hunda keenya aarsa garuu nama abbaa manaa qabudha. Har'allee sabboontuun eenyu waliin akka jirta waan beektan hin qabdan kanaaf hin abaarina tarii abbaa manaa ishee faana jiraachuu dandeessi.
sinii galee. Kanaafuu osuma addan baafatiin waan takka ganaa umarratti waan sabboontuun isiniin jettuun beektan waan ta'eef akka isin waa biraa hin dubbanneef isinitti himaanii bara. Dhugaa rabbi namoonni an dhuguma isinitti himu har'as ta'e boru waan feetan jechuu dandeessan. Haannaan viidiyoo har'a hojjette kana maaliif hojjette, akkamitti hojjette, maaliif barreessine jettanii gaabbuun keessa hin oolu. Tarii fayyoonis obboleettii kooti, sabboontunis obboleettii kooti. Lamaan isaaniiyyuu miidiyuma irratti beeka. Garuu abaarsa keessattuu akkan dubbadhu na godhe malee an dubbachuun barbaadu dhugaa rabbi. Utuma jiraan fu'ee jiraate illee akkas jechuun qabdan. Immoo jechoota fayyoorraa adda baafachuu qabdan. Inda'uun kaleessa fayyoo maal jettee hojjette viidiyoo? Kaleessuma isa kaleessa maal jette? Yuutuubii ishee kakuurratti maal jettee hojjette? Jiraan otoo mana sana jiraatee sooddaa hin dhokatu as bahaa. Fayyoon bakka jiraan jiru beekti maaltu isin siise qo'e? Sabboontuun immoo nama abbaa ilmoo ofii qabutu deemee nama biraatti heeruma akkasitti fudhattani. Isin ikkoo warra akkatti fudhatu nama abbaa manaa kaayee nama biraa janaajanaa jiru isin akkatti of beekaa dhugaa rabbi. Abbaa manaa keessa mana ciibsisanii kan biraa janaajanuu jirtani. Malee silaatoon nama sirriitti yaadu ta'e sooba dubbiin kun akkamitti abbaa manaa ishee hiiftee abbaa manaa namaa fudhatti jettanii xiinxaluu qabdu jechuudha. Maalumaafuu gowwaa itti himu gamna itti fuudhuu akkuma jedhan sana ani yeroo hundaa biruma qabee isinitti gurri keessa hin dhaga'u akka barbaaddan ta'a akka nama tokkotti baga isinitti dantaa keessan.